Har kafu ne akam jirtan kabajamtota dawwattota Prime Media kun saganta dandi hara torbanitti guyya tokko isinif dihatula saganta kenna guyya harda ke summa kabadde sinif dihadde jira kan guyya harda ke summa kan kabadde sinif dihadde an Jawar Adam ke summan kenna obogiyo doyo jedama abguyo gorsa presidenti motuma nanno oromia dimana genya fi bulchisa gari ratti hojjetani abguyo baganagan duftani sirin jeda gara Prime Media saganta dandi hara aye baganagan wetan abguyo marin kenna guyarda wonni guddan filanno bara kumara mafku da sadi akal ko sabi yakana yukini mo bara kumara mafi di dami tokoka le ko so faranjiti tasifa muf demo kan ratti fata biye kana ke satti amadura biro addati filanno godama ture bara ila sallases filanno ni ture bara dargis filanno ni ture wayane ni si marsa shan filanno filmata goda ture jechuda ittifufa marsha sanafa filmani marsha jafa fama biye kana ke satti godamuf deema qopin biyettin tun ke satto gabodara baldinna waye oromo fi qopi oromia ke sejuru radu banna wali gala biye kana ke satti qopin filanno daf jiru mal fakata akka tintalaketet akuma sankaftani biye kana ke satti filanno ne dunde masure filanno kamaktai filanno jodamu yodandai malake ni fakkat malake ni rodat edubenna filanno heddun rakko heddun fan bua gangalata gargala simbane mbehna ani filanno nani ni umri lengute ilal challenge ko open tayak filanno ti ordofu jol kabe sagal tamit orbaasi barata ture sagaltem to filano gar sagaltem to bati sunu malak isin fakkatte malak fan bo ne ufani ni yaran min filata ummati baditu fan bo kay gasil le komi naga makajut ummati yo free tay filate bo bli sa filate yo kale nu hundu ben sena filano biya kana filano ammo aneni bo isil le sirite eguf anuyu matan ki yayu fedi gudda qabu ka ordo fu fedu ka jiren ki satti ka gabde yaadu kana kuni referendum ci dun den filanno to yu ndane sena bi kana ke satti bi fa referendum ji ntaw dande bi fa hire murte fanna bi hire murte fanna male fire murte fanna jere si fakkat sagalen alat hidamte dungalte hayat mi jaw batu sagalen alat hidamte sagalen danga ka tamurte bakatte ka duri bi yalate tu dungalte itti tole di bate su wambrati sagalen man hida turte edunga galte bate hafta ajiratu da kokaw kana nami edum bi kan rafe di qaban be etiopia da rafe di qaban ormote edum bi tan rafe di qaban kesumatu da biya qabao ka baraha chartera di tame bae sulle filanno ko jiraachu kana filanno kuni yo tole filanno hire murte fannata male filanno kana andura hikallen to konit contentillen to konit adiemtilen to konit fakkatu kana wanta te biyettin qopi kana andura filanno goten benne tochite de yada sagale eddu sagale bakatte galte sagale hidamte bate sagale awalamte heddu ke sumesu wan qopoftuf qopi kana andur sera bi kana kesa to damte benne godu qabde je de yada gochu jurti se de yada akfilando kana techudo kanega wari kamidu bin kullal ta kamir borji filanno biyolesa ujachu jere de yada kanaf sena biye kana ke satti kun akfilanno to otontane ak hire murte fanna fuantatef akumre fusinjede hire murte fanna sagale ukamte sagale badde bakatte galte sagale hidamte bate ebu eddu de bu bare du wantate kun akasmat filanno ne ak durit qopya filanno ak qopi durit dulna filad da qofa malmal tontane kuna kiref musefanna wantate qopi guddo barbaachi selle qopi guddo sochu jeren eliyata akka amma atijette dugada bultajin siyasa banata ejira wagale sadin dabrikana kesati
dhaabootiin biyya alaa jiran, kan mana hidhaa jiran, kan gaara keessa jiran hundi daangeffama tokko malee akka dirree siyaasaa keessatti qooda fudhatan karaan banameefii ture. Hagam hojjetaa jiran biyya tokko keessatti filannoo godhuuf dhaabni tokko qofa hin barbaachisu. Dhaabni lamaa sadi jiraachuu, filmaan jiraachuu qaba wanni irraa filatani. Qaamotiin siyaasaa akka Oromootis ta'e akka Itoophiyaatti jiran dhaabota hedduu jira biyya kana keessa akka bilisa ta'anii socho'aa jiran. Dirqamaa fi mirga qaban beekanii hagam socho'aa jiran filannoodhaaf hojii siyaasaa irratti, hojii poolisii irratti, hojii ijaarumaa irratti xiyyeeffatanii sochiin isaan godhaa jiran hagam mul'ata? Akkuma ta'etti wanni barbaachisa filannoo waa tokko hin filattu. Filannoo yoo ta'u waa tokko illee miti waa hedduun jiraachuu qabdi. Nama tokkollee miti nami hedduun jiraachuu qaba. Kophaan dorgomtu am jechi dhiyoo jijjiirameera. Kophaan morkatu, abbaan ofiin morkatu, nama waliin morkatu. Kanaaf namisi morkatu jiraachuu qaba. Yoo atumtu ofiin morkatte maaliif morkatte filannoo hin ta'u. Kanaaf fedhiin hedduun jiraachuu qabdi. Fedhii hedduu sun irratti ammoo morkataan hedduun jiraachuu qaba sirriidha filannoo kan filannoo tolchu kana. Asirratti ammoo wanni beekamuu qaba. Filannoof qophii qofa otoo hin taane filatamuuf illee qophiidhaa gaafiin jirtu jarri kuniyyuu jarri filannoo kan morkachuu barbaadu filannoon qophiidha mataasii filannoon qophiidha. Kanaaf filatamaallee qophaa'aa ta'uu qaba. Akka tasaa biyya alaatii galanii akka tasaa mana hidhaatii ba'anii nuyyuu kabii kan keessa jirru waan sun hin beekta jijjiirama gaas ga'u hin. Kanaaf filatamuuf illee qophii barbaachisa. Qophii akkam barbaachisa? Fedhii uummata keetii beekuu barbaachisa. Dandeettii kee cimsachuu barbaachisa. Kanaaf haala kanaa yoo ilaalu seenaa biyya kanaa keessatti dhaabbileen dorgomuuf deeman ka ilaalchi isaan addunyaaf qaban akka malee addaan fagaatu jira. Akka malee addaan fagaatu jira. Dhaabbileen siyaasaa tokko tokko yoo ilaalu ka ilaalchi isaanii wal taraarsuuf baay'ees dhibu jira. Kun ayidooloojii biyya Itoophiyaa jedhamuu fi fakkeenya fudhanne ayidooloojii naannolee Oromiyaa illee fudhannee ilaalle. Dhaabbileen wal taraaramuuf baay'ee yeroon barbaachisu jira. Even in the future yeroo guddaatu barbaachisa. Maal jennaan historical background yoo ilaalle ilaalchi irratti bu'uureffata. Ka seenaa fuuf duuddeebee yoo ilaalu ammallee fedhii warraa ka warri reflektoch yoo ilaalu wal taraaramuuf even filannoo kanaa miti filannoo kanaan boodallee waayee yeroo fudhata jira dhaabbilee akkas jiru. Dhaabbileen kunniin ammoo hin dorgomu. Hagama qopheessawwanii dhagaa fi guddaadha. Hagam filatamuuf. Morkachuuf hagam qophiidha waan jedhaate. Akkasiin jedhee qophiin tokkoffaan fedhii uummata keetti beekudha. Fedhii paartiitii miti fedhiin paartii fedhii uummataati uummata keessa. Wanni guddaan uummata uummatni maal fedhaadha? Fedhii uummata ofiitu qoratanii waan jedhaadha. Fedhii paartii malee otoo hin taane fedhii uummata ofii qoratanii waan jedhaa hagamtu qophaa waan jedhaa yeroo illee yoo ilaalu waan biyya kana waggaa kan keessa dabare illee yoo ilaalu kanan shakka. Dorgomuuf morkachuuf qophii. Qophiin gayaa ta'ee morkachuuf yookiin filatamuuf. Filachuuf uummata filata. Filachuuf abbaan ofiin filatu uummata filata. Filatamuuf ammoo waa hedduu laalta. Labsii baaftu qofa ilaaltu, heeri ittiin bultu qofa ilaaltu, fedhii uummata laaltu. Fedhiin uummata ammoo dayinaamik jijjiirama deema. Ka gaafa koronaan dhufe asiillee jijjiirama deema. Hagam jijjiiramu waliin fedhii uummata qorattee jirtu waan jedhaa morkachuuf filatamuuf even yoo filatamte dabarte hojjechuuf hagam qophii waan jedhaa. Waan sun gubbaatti rakkoon jiraachuu danda'edha yaada dhaabbilee gargara waan taateef. Amma ta'u dhaabbileen hedduun ni dorgomuudha yaada. Hin dorgomu. Dorgomaan hin dorgomu. Garuu qophiin bilchinaan uummata ofii beekanii kakalee keessa ba'an. Man keetu yoo guyyaa tokko keessa deemtee ala bulte yoo deebite mana keetu keessi dhiba. Kanaaf hagamitti qophaa'anii waan barkan kee dabarree jeequmsi gargaraa. Yeroo hedduu nyaate dhukkubee addunyaa kun yeroo hedduu nyaate walitti dhufanii mari'achuuf iyyuu hagamni carraa marii argatanii akka nutiteen kan wal mari'atanii fedhii wal dhawu walitti araarsanii fedhii walitti araareef kallattii kaayan waan jedha irratti yoo ilaalu dorgomuu fi filannoo hatochuu paartiin 100 ta'e miti paartiin 80 ta'e miti Ameerikaan faallee paartuma 2-3 wal gaggalchaa deema fedhii bilcheessaniiti fedhii uummata sun bilcheessaniiti malee. Lakkoofsa paartiitii miti filannoo godhu. Lamayyuu hin ta'a maal jennaan waliin dorgomaa jechuudha. Atiis lama barbaachisa malee 80 ta'anii fi fedhiin 80 jirtu biyya kana keessatti fedhiin 80 hin caaltu. Sana walitti cuunfanii
waan biyyi dura deemsa irratti akkamitti morkachuuf fedhiin morkata akkamitti qophaa waan jedhamu baate akka ilaalcha kiyyaatti ani xiqqoo shakkiin qaba. Akkuma Itoophiyaatu akkuma biyyaattu yoo kalaallu ta'e atillee irraa tuttuqaa turte dhaaba hedduu jira. Warrummaan ajandaa wal fakkaatu qabu dhaabuuti hedduutu biyya kana keessa jira. Yeroo laallu hundi isaaniitu filatamuuf qophii waan ta'an fakkaata. Akkuma Itoophiyaatti alaalumee booda rakka Oromoo fi rakkina dhaabootii Oromoo fi waan qophii uummanni Oromoo filmaataaf qabu itti dhufna. Akka Itoophiyaatti qophii uummanni Itoophiyaa uummanni biyya kanaa hundi filmaata kanaaf qabuu fi qophii dhaabootiin mormitoota mootummaan mootummaadha. Riisoorsii gahaa qabaachaa ture bara dheeraa biyya kana argitee. Mootummaa ta'ee dhaaba geggeessaa ture waan ta'eef aksesa carraa hedduu qabaachaa ture sanarraa ka'ee humna qabaachuu ni mala. Mootummaan qofti humna qabaateef immoo dimokiraasiin biyya kana keessatti ijaarame jechuun hin danda'amu. Dhaabootii kanneen yoo kalaallu ta'e dirqama biyyaa fudhachuu fi qophaahuu osoo hin taane mootummaa kana warruma mootummaarra jiru kana balaaleffatuudhaan arrabsuudhaan dadhabbii isaanii dubbatuudhaan of jajjabeessuu fedhani. Deeggarsa illee argatuu kan fedhani rakkoo mootummaa dubbatuudhaan malee sagantaa as baasanii yaada uummatatti himanii jabina isaanii qophii isaan uummataaf qaban uummatatti himanii saniin osoo hin taane caasaa ijaarratanii bakka uummanni jiru hunda dhaqqabanii naamusa qabaatanii osoo nama arrabsiin amma akka arginu warra mootummaa kanafaa arrabsuun. Akka jabinaatti lakkaa'ama namootii mootummaa keessa jiran fa'aa arrabsuun akka jabinaatti bifa kanaan isaanii qophaa'u argina malee ajandaa baafatanii poolisii baafatanii naamusa qabaatanii caasaa ijaarratanii uummata dhaqqabanii waa'ee adda addaa irratti waa'ee barnootaa irratti waa'ee fayyaa irratti waa'ee dippiloomaasii irratti waa'ee bulchiinsa gaarii irratti ajandaan qabnu kana jedhanii yeroo isaan uummatatti gadi bahanii dubbatan hin argine jechuudha. Akka kanaan filmaatatti deemaa jirra. Akkamitti xinxaltan mee haala dhaabbii dhaabuutii akka biyyaatti ijaaramanii filmaataa fi qophaa'aa jiran kana? Yaa dhugaadha gaaffin kun gaaffii dansaa gaaffin kun xinxaluu barbaachisa. Biyya kana keessatti biyya Itoophiyaa kana keessatti waa afur yoo filannoof qophooftu waa afur duraa duubaan beekuu qabda. Waan afur. Fuuldurri ishiillee beekuu qabda waa afur irratti namni kan wal'aabu. Tokko seenaa biyya kana irratti. Seenaa biyya kanaa seenaan biyya kanaa fedhii uummata biyya kanaa bakka bu'aa. Uummati kun seenaa biyya kanaa akkamitti laala? Abbummaan laalamoo akkamitti seenaan biyya kanaa sabaaf sabalammii biyya kanaa keessa jiran akkamitti akkoomodeet gochaa ture seenaan biyya kanaa? Kanaaf duuba laaluu qabda. Yoo duubi sirraa durii sirraa. Gaafiin seenaa gaafii eenyummaatiin wal qabatte. Tokkoffaa seenaadha. Aduu na filadha hin jenne seenaa biyya kana qaawwan ni qabu gaaffii inni uumaa ture akkamitti uumtu akkamitti inni goota. Lammaffaa eenyummaadha. Eenyummaan biyya kana amma sirni federaalizimii jedhamu kunleen kan irratti kaawwanni ta'e. Eenyummaan gaaffii guddaadha. Bara 1960 qabdee barattoota Itoophiyaa kakaasan gaaffii eenyummaati. Even Itoophiyaa jechuun maan jechuu Itoophiyaan eenyu waan jedha irratti waliin makoolloon fa'aas namni irratti wal nyaata ture. Eenyu Itoophiyaan kan jedhu bakka na buuti waan jiraate. Kanaaf gaaffii eenyummaa yoo naaf filadha jettu beekuu qabda. Yoo naaf filadha jettu uummata Itoophiyaa eenyummaa namaallee ilaala. Eenyummaa nama jedhu yoo individualistik akka teet kan osoo hin taane haati bakka buutu rifleektu gootu. Eenyummaa keellee ilaala. Kanaaf gaaffii eenyummaa akkamitti deebisuuf qophoofte waan jedha otoo filannoof hin deemne tolchuu qabda. Sadaffaa fedhii aangooti. Yoo aangoo qabatte biyya kanatti waan tolchan. Warri aangoo irra baay'ee maal akka tolchaa ture beekna. Ofiin of filachiisa malee uummata uummatee filateetti miti. Bara dheeraaf iyyuu. Ofiin of filachiise filannoo maqaa galmeeffate kan hin beekna. Kanaaf gaaffiin aangoo akkamitti aangoo argatte ishee ergoote waan jedhaa adoon filannoof hin deemne duratti namisii beekuu qaba. Dhumirratti gaaffii qabeenna sheer. Biyya kana yoo ilaaltu jireenni lafaaf samiidha. Dureessi kunoo hin gartaa Finfinnee keessa. Yeroo fakkaata. Iyyeessi kunuun garte bishaan iyyeessi dhuguu jiru gad deemte warri daangaa irra jiraatu warri illee nuun filataa miti bari warri daangaa irra jiraatu illee nuun filata hursee bulaan kunleen bari filannoo irrumatti hirmaata
bishaa warri dhugulaalte jireenyas keessa ilaaltu kana kan hunda walitti qabachuu dandeetta yoo na filadha yettu this is not an urban politics of keessa qaba kan hunda qophoofte waan jedha jarri kun agama kan irratti hojjatani waan jedha gaafii guddaadha tokko kana lamafa dhaabbileen siyaasaa tokko namooti dhaabbilee siyaasaa sun oogananiyyuu otoon filannoof hin qophaa'in kufanii erga akka kiyyatti otoo filannoof hin qophaa'in kufaniiru waa arrabsuu yaada ofii dhiyeessuu irraa yaada bilchaata opshiin dhiyeessuu irraa waa arrabsuu namni na arrabsu borqataa miti arrabsaadha malee kanaaf wantoota afraan an jedhu sun namni bilcheessee walitti laaluu hin dandeenye otoo filannoo darbellee hinumkufa kufeetum darbe malee hinumkufa safuu laaluu qaban biyyi kana biyyoota biraa irraa barachuu qabda ameerikaa irraa baradhe otoo hin beekin I think ameerikaan tiraamp filachuu irra guddoo baratte yaada otoo xiyyaariin immooshinii nama laaltee maraataa filattee hinkufte biyyattiin ittiin qaanoofte addunyaa gubbaatti ameerikaan kanaaf yoo ittiin qophaa'in uummata dheeraa gongorsanii zarka maraataa filachuu deddeemna jechuudha akka ameerikaa kana jechuudha itti qaana. Amma arraba namaa yoo ilaaltu kanaaf wantoota akkana yoo ilaaltu filannoon uummataan kan jedhan kan waan afran kaasuun seenaa eenyummaa gaafii aangoo gaafii qabeenyaa kan hundaa inkilisuuf ta'e walitti qabateen itti qophoofte kan konkiriitii nam dur keettu yoo hin jirre filannoon maratoonii miti kan guyyaa filannoo tokko lama sadii inni fiiganii maratoo miti jireenya dhalamarra fiigda fedhii dhalamarra fiigda fedhii ukkaamtir fiigda kanaaf yoo kan laalu. Qophiin akkuma dursiin jedhe tokkoffaa qophii akka dhaabaatti qophii akka seenaatti qophii akka morkataatti bilchinnaan waan na filadha jettu hin dhoofatu silaahu hagammaatti wanni ifaan gadi ba'ee konkiriit ta'ee nama booji'u kan uummata booji'u fedhiin akkasii hin ibsamne waan siin filadhu ammoo hin dhoofatu kiisii kee keewwatte hin dhoofatu sekiriitii hin qabdu waan siin filatan gadi baatu konkiriit goote. Kanaaf yoo waan kan tokko ilaaltu yoo siin jedhe dheebuu uummata biyya kana ilaaltu I think ammallee fedhii ofii ibsuuf kaayee ofii karoora laf kaa'uu dhiisii safuu filannootu irratti waliin galle itiksii irratti waliin galle yoo waliin morkattu kan irratti waliin dhabnu otoo wanni fedhuuf illee taphii kubbaa miilaatu seer qabaafi kun faawulii kun maalii jedhani miti. Haga taphu kubbaa miilaatu iyyuu safuu filannoo irratti walii waan galanatti hin fakkaatu. Kan jechuun ammoo filatamuuf otoo hin taane wal jeequuf qophaa'a. Filannoo as a pretext akka sababaatti godhatanii waan akkasii qophiin akkasii mul'atti. Duratti wal arrabsuun kun. Ammoo wal arrabsuun yoo silatti itti yaadan carraa uummataa arrabsuudha. Maan kan keetiin kan filannu uummatattu akka biyyaatti filata. Akkasitu badha. Hedduu galatoomi boo Abguyyoo mee akka Oromootti uummanni Oromoo amma yaada irratti hundaa'e nama isa filatu nama isa bulchu waggaa shanan dhufuuf nama isa bulchu filachuuf uummanni Oromoo qophiidha yeroo ilaaltu ati waajjira pirezidaantii. Mootummaa naannoo Oromiyaatti dhimma bulchiinsa gaarii fi nageenya irratti gorsaadha. Qophiin uummanni keenya qabu maali? Uummanni keenya filmaata qaba waan filatuu qaba akkuma uummanni kun biyyuma tokko keessa jira wal fakkaata waan Itoophiyaa keessatti arginu Oromiyaa keessattis argaa jira jechuudha. Hagam ilaaltee waan kana hagam si yaaddeessa qophiin. Uummanni Oromoo filannoo bara 2013 qabu maal fakkaata? Akkuma siin jedhe reefu sadarkaa Itoophiyaatti haasofna. Ammoo bishaan sadarkaa Itoophiyaatti boora'e jalqaba Oromoo irraa boora'a. Akka biyyaatti ibsine malee wanni akka biyyaatti ibsine sun hundeen Oromoodha. Kan hubachuu qabnu. Akka uummata Oromootti yoo reefu uummati kun gaaffii seenaa, gaaffii eenyummaa, gaafii aangoo, gaafii qabeenya qoodachuu waan kana yoo kaasu wanti giddugala yaada kee jira uummata Oromooti. Asillee beektaa. Kan deebiif hin beekne bara dheeraaf. Kanaaf uummata Oromoo filannoo kanaaf laaluu irra tokkoffaa kan laallu dhaabbileen uummata Oromoo bakka bu'u hin jedhan maal fakkaatu waan jedhaati. Dhaabbileen
ummat oromo bakke mujeda ka Ethiopia chundi isme fedi ummat oromo dugumat akum sinjere ummat oromo mal feda ummat oromo dugumat gafin ummat oromo mali jedani da bilen ummat oromo ti da bad maqato ko oromo da hawal taqabnu kana male fedin ummat oromo mali wanje da qoratetu alle oromo da bilchinan gaditeenne bilcheesine gadatin qoranne kan kan dugada sala fedin ummat oromo wa afur qabachu qabti fedi parti ko hamit fedi war aram arakana ndura du elle qabsa tu anille fedi ummat oromo ti warasu du male fedi tin dabanne gafi ummat oromo ti kam nutenne doctor ile fida mamo mazammar ne straight goni bar dam kundu fedi ni sene skejira filanno kan kejira kana fedi nam juru ko fotontane fedi nam lubbu ndu elle kejirte chu yo ko bat fedi ummat oromo tokkan kayo gana maro kun warre kun def kagal mangawch fedi ummat oromo kan kan qoranne kan hubanne lamafa fedi nam juru fedi ummat am juru ummat am juru quban filata deme ka quban filane jira ka kaledwe ka kayo ni sa mo kanuma kana fedi sullo batani fedi ummat quban filachu ran dawullo batani amma fedi dalotufu dalotufu nam hin dalatini fil tabari atamma anafsika amma filuf ka habonu fi boruf anaf dalot bori nabar fedi dalot bori leke jirti sadai afrafa fedi ummat oromo concrete ate adunya walinde mu qabti fedi jijirama demti jijirama yero yero jijirama demti gafa ile doctor ile ile fidafa afan oromo afan federata unjedan qabsa oromo jetem betu yero kesa du fedi dalot bitu fide gafas ak ethiopia qabso ne mirgi ummat kana mirgi qote bulai damale afan oromo gafan federala kaydu gafi dioti dalot diofita dalot borille kabira fitachu fedi jijirama demti biya adunya wali kana fedi adunya le lalani wan kan afra walt bichesani fedi umato bakka buraydani wonni kun afrani fedi dalota darbe ka kayo kan jalaka be kan kayo kan ratore game hadda lubbu dan injir fedi namam juru ka ummatam juru ka deme quban bor filatu guya filanno ngai qubanu filatu fedi dalota ufu akarin dalatin ka bornu gafata no wenu sena nu gafata no fedi adunya walindem ta dunya walin buran diplomatically duba amma da butin oromo da banni sani fedi kana gutu fuan kopan fakata kana yu ambe kan fakata kana an kan jeda kana kan kopoft fedi ak partiti ak garet duguma sin jeda ango wal rafuruf wan brati meti umma oromo cheshu filati fakatu frankly speaking ango bakta wal rafuruf male wan kan bilchesani umma oromo kan hin cheshin wan jeda gubat aksinje duga gapi gudajira wali mariyanne gad oto mariyatte bitta woni honi ni wanaka kitabu qulotin doka tu gadbati fedi numma tormo kana akiyar yatachu fedi ka yom bilchesit yom wal mariyatte wala rujira fi fiyu amma dabotin oromo wori daboti mormito ta gasilaftu dabni biya bulchajiru kuma jirutti tae dabotin filmata kana raddur goman waye agenda policy adda akuma jirutti tae is argite buura amma tilafa gote fedi afrankana inguta jete adda dio kale sodawan qabnuf ummet romo akuma sinjede akam astayan dandai sumit fedi kana afrankaba ummet romo male bishan adal bar motum male gafi khara gafata gafi bishan lubbu njiratu gafat male expensive wanta yungafan numatormo wan qaqali namkan raw wali galet wan qali tarkafat dio akashit mareka kajal kamne jira jal kamne jira kanjechu wan shakki ne fechu ummati parti to kotto jira maka oromo qabdi kun o lefeda kun o okay sandabtu odu makana tumati namana ega toromot o kobe odu makana tinamana argite umati makat nu amanu jirmale war barate jeda war qabsa jeda wan war ka qabnu se umati aknu arka duwa jir khanim be wan war ka qabnu se nu ofim baranne ila manke na barate de ofidis ofijibate kana ala kanan hala mada umato mo fayus kanan engopo duwa tan samire ngopo yo kana ngopo ofte le stepa fejer
debiti akka dhaaba Oromoo wala mari'ata. Oromoon maan barbaada waan jedha. Tokko tokko waan deebisan. Maal barbaada waan jedha. Defined interest. Interest Oromoo defining one. Defined interest. Yoo defined interest gootu maal wanni guddaan dhufa? Wanni na anaaf si irratti waliin dhabne jirti. Ka anaaf ati. Anaaf ati. Anaaf leencoon. Anaaf gammachuun irratti waliin dhabne hin jirti. Fe'inuma Oromoo sun. Ka irratti waliin dhabne. Defined interest kaisu. Dhaabotiin Oromoo dantaan ummata Oromoo kana nuti kanarra waliin dhabnu waan kanaan ala irratti wal dorgomuu dandeenya jedhanii lafa kaahachuu qaban jettee kan yaaddu maal faadha? Nuti Oromoodha akkasiin jedhe kan irraa walii gallaa miti Oromoodha eenyummaadha. Eenyummaadha. Kanarrattu namni walii gallaa hin jiru amma bara namni amma dhaabotiin galiin amma warra mootummaa amma aangoo irra jiru kanaanu Oromoo miti naftanyaadhaa jedhanii. Kanaaf deemuu jira. Kan sitti muuf deemuu jira Oromoodha. Dhaabbati uummata Oromoo hin dorgomu hundi yoo dhufe qubee oodhan keessan dhabu. Maaliif ennaan seenterii kan walitti qabna. Kanaaf Oromummaa irratti wal dhabuu hin qabnu. Tokko kan. Nubara Oromummaa waligaluutu hin jiru. Oromummaa irratti waligaluutu hin jiru. Yoo morkatee tokko kufe inni kufe kan Oromummaa keessa baasa. Oromummaa irratti iyyuu waliin galle. Wanti afraan reefu wansi darka Itoophiyaa kaasuun seenaa, eenyummaa, aangoo, qabeenya kan waddatan jedhu kuni. Oromoo obsiti keessumatti iyyuu. Kanaaf eenyummaa iyyuu irratti ani yoo kufe Oromummaa sirra mulqa. Tokko Oromummaa irraa walii galuu malee. Yoo kan irraa waliin galle qubee oosuun keessaa baasuu mala maqaa dhaabi isaanii. Danda'anii keessan baasan maan jennaan fedhii uummata ta'uu harkisuuf. That's a gravity. Kanaaf Oromummaa irratti tun waan namni irratti wal dhabu qabu jechuudha. Fedhiin ture eenyummaadha. Tokko kan. Kana keessa immoo wanni afaanii jirti maan jirti. Yoo ta'a irraa walii galle wanni namni naannummaa jedhamu kun baddi bare. Hamma naannummaa wanti namni koomannu naannummaa jedhanii miti. Kana kanaan balleessisa. Kanaaf defined interest in eenyummaa irraa walii galu qabu. Tokko kan. Lamaffaa akka uummati Oromoo kanaan dur seenaa rakkoo keessa ture. Akka inni otoo waliin beekin bitamaa ture. Irraa walii galu qabu. Seenaa irratti. Nuu seenaa irraa walii galutti hin jiru. Ka ati gootettuun an gootan miteedha. Dhugaddan saabe. Ka ati gootettuun ani hin gootan miteedha. Kun amma Oromuma keessattu seenaa irratti waliigalteen hin jiru. Hin jiru. Gootayyuu naannoo qoodachuu jira dhugaa dubbanna. Kanaaf seenaa irraa waliigalu qabna. Yoo seenaa irraa waliigalle seenaa calanqoo irraa waliigalu qabna. Seenaa eessatti Oromoo bakka Oromoo irraa waliigalu qabna. Kanaaf seenaa irraa waliigalu qabna. Afaan isaa irratti waliigalleera. Eenyummaa keessatti. Achi keessatti waliin irraa waliigalleera. Argite wantoota gurguddoo kana waan Oromummaa walta qabaa kana kan irratti waliin dhabna kana. Kanaammoo. Gara aangoo yoo dhufte Oromoo iyyuu aangoo argate eenyutu miidhama? Aangoon Oromoon argate Oromoon ittiin boottu maali? Yoo defined interest kee galchite keessa hin jirtu. Oromoon aangoo argate Oromoon miidha ka jedhan kareefu defined interest keessa hin jirtu. Isa irraa walii galu qabna. Taani uummati Oromoo kun Itoophiyaa keessatti sabaaf sagalee hedduu waliin jiraanna miti? Waliin jiraanna. Yoo nuutumtuu deebinee wal nyaanne sabi maal ta'a waan jedhan walii galuu qaba asirratti. Yoo nuutumtuu deebinee wal haane wal morkine qaawwi uumamu hedduun bineensi seenuun agamee jira walii galuu qaba. Qaawwi kan qaawwi kun jiraachuu irratti wal dhabuu hin qabu. Qaawwi kun jiraachuu irratti. Yoo anaaf si wal dhabne. Amma sanuu namni beekaan jiru. Kanaaf. Amma filannoo ni maasai. Ka argaa jirru amma namni Oromoo kuffisuuf yeroo alagaafaa waliin hiriiru argaa jirra. Kuni akkasiin jedhee tokkoffaa seenaa kan wallaalu lamaffaa uummata Oromoo Oromummaa iyyuu wallaalu faranjii waan jettu the enemy of your enemy is your friend sun faranjii malee Oromoo tiksiise akkasii miti. Oromoon obbolees kan keeyyuu dhugaa gargaara malee cubbuun gargaariin jette. Mammaaksi faranjii sun Oromoon ta'u your enemy is your enemy. Akkuma kana amma Oromoo bilisoomsuu fi. Diinni kalee Oromoo waggaa dhibbaatiif gada awwaale itti firoomuun Oromummaa miti. Oromummaa illee ni ibsu. Akka beeluu ta'a Oromoo nam jallisa jedhanii na fakkaata. Qabsoo keessa illee akka beeluu ta'a Oromoo nam jallisuu jira. Diinni Oromoo kan Oromoo waggaa dhibbaatiif cabse diinamu. Kanuma ammallee diinuma. Buriillee diinuma kun. Dantaa Oromoo galmaan ga'aaf diin waliin hiriiree kaa'e dhusoba. An itikal an ta'e Oromoo. Kan beeku qaban. Kanaaf wanni guddaani akkuma reefu siin jedhe. Filachuu fi uummatni qophiidha.
maaf qophii fi fakkaate waan baay'ee nam sun fudhachuu barbaadee miti waan carra bira hin qabneef nam waan kana afran bilcheessee fidu kan waan kana afran oromoo tokko tochee bilcheessee seenaa qabee aga qabeenya qoodachuu aga eenyummaa beekuu fidu ummatii kaa dhufee akkan durkaa waan hin arginiif waan hin arginiif kan margi filata oromoo innocenti gara innocenti kana wanni guddaan jira malee ammallee akkuma reefu sarkaa Itoophiyaa dubbadhee miti morkachuuf qophiidha. Morki kam seeti morki lama morki wajaaruu jira haa balleessu jira morki waballeessuuf qophiidha haa balleessu. Fedhii difaayin hin goone miti filannoo deema miti yoo ta'e kana yoo hin ta'in wal jeeqnadha. Kanaaf uummata akka madda lagaan ce'anii otoo hin taane akka maddiitti wal jeeqanii itti fayyadamna. Reserved armies for destruction. Laga wal ceesisuuf otoo hin taane waliin gubuu waliin sossodaachisuuf uummata qoqqoodannee waliin sossodaachisuuf akka itti fayyadamu malee lagaa wal ceesisuuf itti fayyadamu. Maaliin mee garaagarummaan dhaabota Oromoo jiru amma? Dorgommiin dhaabota Oromoo maal haa eegnu filmaatu dhufu kanarratti dhaabota Oromoo jidduutti? Kun akkuma jirutti ta'e dhaabota Oromoo fi dhaabota Oromoo hin taane kabiraatu jira. Akka Itoophiyaatti dorgommii godhamu keessatti dhaabotiin biraas Oromiyaa keessatti dorgomuuf mirga guutuu qaban. So kana ilaalchisee hariiroon dhaabonni Oromoo garaagarummaa jidduu isaanii jiru dhiisanii dantaa Oromoo irratti waliin hojjechuu fi dhaabotii biroo waliin immoo akka Oromootti dhaabota akka Itoophiyaatti ta'e akka saba biraatti ijaaraman kanaan dorgomuuf at the same time isaan waliinis waliin hojjechuu fi maaltu eegama dhaabota Oromoo irraa? Hariiroo dhaabaa yoo ilaalte akka Oromootti dachaa rakkoo dachaa qabna. Double problem akka Oromootti. Tokko dhaabotii keenna walii keenna akkasiin jedhe walii keenna Oromoo taane Oromoo bakka buune walii keenna yoo walmorkannu rakkoo jira. Amma qabxiilee shanan akka bu'uuraa Oromoo afran reefu ati lafa bu'a. Isarratti waliigaluu qaban. Waliigaluu qaban. Ammallee yeroon haga qabanii haga qabnutti yeroon jira. Ammallee waan akkasii yaaluu jirra walmarachuu jirra solongaas guyyaa Oromoo walmarachuu jedheef kana. Kanaaf asirraa waliigaluu qaban. Waan kana afran irraa waliigaluu qaban. Seenarratti dhaabotiin Oromoo waliigaluu qaban. Eenyummaarratti waliigaluu qaban. Aangoorratti waliigaluu qaban. Qabeenya Oromoorratti waliigaluu qaban. Waan kanarraa hafe keessoo Oromootti wal dorgomanii dantaa afran kanaa fi dantaa fedhii uummata Oromoo tiksuu akka danda'anitti hojjechuu qabanidha. Hojjechuu qabanidha. Uummata Oromoo kanatti garaan rafa. Fakkiin tokko siifuu dhala. Yeroo ta'e ilmaan abbaa gadaa dabarsitee aangoo walii kenniti uummata Oromoo baay'ee gammade. Baay'ee gammade. Dabarsitee aangoo walii kenniti jechuun hiika guddaa ilmaan Oromoof qaba. Wantoota torbaan tokko taatee illee uummata Oromoo rafeera gaafase. Dabarsitee aangoo walii kenniti jechuun aangoo irraa walii galuu qabdi jechuudha. Lagu waan cehu waan taateef. Kanaaf waan kana fira irratti ammallee yeroo naga qabanii yeroo qaban irratti dhuguma siin jedha uummata Oromoo yoo itti fufsiifne jedhanii waan kana irraa walii galuu qaban jedha yaada. Ammallee irraa marachuu qaban irrallee ittiin mari'annaa yoo namni haa wal dhaga'u. Kanaaf wanni guddaan sun dhaabota Oromoo gidduu. Dhaaba Oromootiif Oromoof dorgomuuf kaan gidduu ka jettu kuni Oromiyaa waan tokkotti adda godha. Itoophiyaa keessatti waan tokkotti adda godha. Amma heera biyya kanaa ilaali. Mirga hiree ofiin murteeffannaa jedhan kuni naannoo sagalanii hin kenname miti hin kenname. Oromoo qofa addaatti kennamne. Oromiyaa tola altammoo Oromiyaa nami naannoo sagalanii as keessa hin jiraatti. Paartiin dorgomtu paartiin Itoophiyaa keessa dorgomtu hunduu Oromoo keessa waa eegatte Oromiyaa keessa waa eegatte waan guddaayyuu Oromiyaa keessa eegatte dhaabbati Oromoo garuu amma deemtee eegatte. Bakka bira deemtee Tigraay deemtee dorgomtee confidently uummata argatte hin yaaddi. Confidence hin dorgomtu naannoo Amaaraa deemtee confidence hin dorgomtu. Somalee hin dorgomtu. Jarri sun ammoo hunduu asii confidence hin dorgomu waa as keessaa qaba bahe uummata Oromoo keessa waa qaba. Kanaaf paartiilee. So sagaleen Oromiyaa keessaa jiru qoqqoodamuuf qophiidha jechuudha. Qophiidha. Namni hunduu yoo dhaabii dhibbi tokko jiraate Itoophiyaa keessa dhaabii dhibbi tokko waa keessaa qaba. Dhibbi tokko. Oromiyaa keessa yoo dhaabii Oromoof dhaabatu. Dhibbi tokko jiraate Oromoo keessa qaba malee lama laan qabu.
kanaf ka koromiya qoda muuf balbalti bana anjirtu qoda muuf qoda chuufilla qasu balu walt geetti fagas turre sunu yesu ngalat rabbi kanaf akasillet daabot biralen wali galu qaban yero tokko yero chartera yero chartera ta umbe ku dabila holin dorgomu akaseda chartera sagaltam torpa baka of kon is dorgomut baka kafo amma kana fakkata atin dorgomin wali baka nin dabsa de umatoromo baka bo de it confidence about alle romo na berda bo anjala jal kamay turan ya romo federalist of dm fi of ko turan wana kasi jal kamay turan baka ndan daut duftena njekini umatina jala talle romo baka bo jal kamay turan kan gafi angoti haje sunna sunday bisani san yero sunday bisani yero san dugadu banna de bisani har daho man turoki se dabotin romo sadarka kanatti walinta ani wan amanduro egala mes jira ka ati kuba kabdu fakenya fu gadisa hugansa oromo wan jenu sani diho kanas wan egal tanis jira ka ati skesa jirtu daboti oromo biye ke satta makara naga ati ni wal durgo mufde man kana wali fiddani wan hujjata jirtan tu jira malin kayun ijon dubbi wan kana daboti oromo ko fasonta ini daboti oromo fuka amaras wali fidu dafi wali fidani wan hojittantu jira adama finfinne adama f bahar daris jechun wan laman kana lalchise won tijiru malin oromoni nuthum bekatin male der kamlamat nuru jira nuthum bekatin tari nuthum koppain fata male lam tok biyajaru biyitin kufte nura kufterti warabiya kufise haganya asunyate kufisera oromorat kufise gurmu oromorat kufisera kana baachu landaw qaboro biya akbiyat ethiopia wanjidan kana ka sena ke sallet akum sena selara koqaba sena selara koqaba sunu sinjede ata umale ambiya oromorat kufte baachu qaboro baachuf sabab sabalami wanam oromara jinne walin demne hulle biya waluman jaro wanjidat biita kormo kanandur seena tabare sani oromo nit khesumata kanamite oromo bare woluma it duane ke sabal ke sabasani seena ke sabasani seena ke sabasani kasosuntane akuma misin dufte nurakufna nan malle gurmun oromo qabuji swantate bi walin jar wanjadat ka oromara le kana ka dengat gendesinelle biitana kami walin jarra akkam kees ufne dongor qofrat wala wala duontane biitan carram bi kana nurat kufera wanjada kuna moder kam oromo to kofaram der kam to kofan kan bijar oromon ak oromotis biya isa oromia ijare ethiopia kesatis qoda isaf malu kenu qaba da ka atijer lachu amma oromo fu der kam lachu enu yu qalam lachu oromo lalata oromo duran biyan bulchu ndan deto dan sana amma biiti bulchu da basun kufte nane oromo ra kufte hagar dat oromo ka qabeta wona jiru hagar dat bines biinya to oromo ra qote bolba basu jiru na der kama biitan jaru qabna dirqam to kofa dirqam oromia tan jaru qabna ha dirqam lama toromo rajj hanaf ka wasun jal qabne fi ako romarati dirqam bi jaru rat sandura ka daboti oromo jiddu ka dabot oromo jiddu akum sinje de sida bi oromo bayeda oromo nambara ta qabdi amna meddu qara qamar ko no man qabnu betta amma namatu isma namatu bayete wali galu damale jari masi oromo turalla dabi wali ngalu professori walingalu mani walingalu rakanne wanjira umatu oromo kana akum sinje defined interest isi oromo malfeda jare nusamu mara walnyan wanjira gadis umne gadis kana mari awal mariannu yo wal mariannu buyo da sura dufe asada khara dufte wotontane umat oromo ka kesa dalan kana inni malfeda nu mal wallalle sera kesa te sakufne wanjira wal merachu fi kak daboto romot wal fidufi yalkan ka wal merachuf hormonu mal feda wanjirat fedidu fatontane kasaban digen fediango maratoni haratontane umatu kunu man fed wanjira daboto rombo dabata roma kabwan cufayu wal fidu yalle sun wanno yalle fi fedi umatu oromo pulqulin alafqaw khairati wal durgomnalle itik sinjam dajirati ka achirat abban fed wan fedingon fedi hinjamne akrefo sinjede ka ummat oromo eno yubakbutu ka dallante arte yokin naman ode he sabate injenne solongas yororomo ha qab fedisan difain wala faawdo achi ratwana fe
waan afirratti wal mari'achuu gaaddisa akkasii uumuu fi filannoo dhufaa jirran malle filannoo kan keessatti qoodii Oromoo maan ta'uu qabaa, akka Oromootti maal goonaa, akka biyyaa maal goonaa, qoodi Oromoo kana lafaa'uuf wal mari'atanii waliin ooduu dhiisanii gaaddisa marii akkasii uumani waan jedhaatiin jalqabne. Kanuma walitti qabatee dhaabootii Oromoo fi Amaaraa jidduuttis waan jalqabamee waan karaarra jiru jira. Wanni kun lamaanii hagam milkaa'aa jira. Kana caalammoo jabeessanii uummata biraas aktiivistoota jira, siivik organizeeshinii warra ta'e jira, dargaggoota jira, abbootii qabeenyaa jira gamaa fi gamanaan jechuudha. Kana hunda waliif fiduuf wanni bal'inaan hojjetamuuf deemu maaltu jira? Yookiin immoo maal ta'uu qaba? Waan lamaan ati jetteerra Oromoos Itoophiyaas ijaaruun dirqama yeroo ammaan kana Oromoo irratti ceekuu Oromoo irratti kufee jira jechuudha. Dirqama Oromooti. Dirqama kana galmaan ga'uuf Oromiyaas ta'e Itoophiyaa tasgabbeessuuf qaamolee hawaasaa adda addaa waliif fidanii mariisisuu fi maaltu ta'uu qaba jettee yaadda? Maaltu eegama? Hawaasa irraa maaltu eegama? Uummata irraa maaltu eegama? Dhaabotii siyaasaa irraa, mootummaa irraa maaltu eegama? Miidiyaa irraas qaamotii dhimmi ilaalchisu hunda irraa maaltu eegama? Yaa kun baay'ee gaariidha. Kun jalqaba. Jalqabnee jirra. Akkasiin jedhee yaadii guddaan nu jalaa hin qabne. Akkasuma uummata kana jaanjessuurraa ceesisuudha. Uummati nuti jaanjessuu jira. Fedhii diffaa hin goone ceesisuu waan jedhaatti jalqabne. Oromoof Oromoolee gidduutti, Oromoof nambiraalee gidduutti. Kanaaf waan kana akka walgahii tokkootu osoo hin taane koreetti ijaaranii caasaa tochanii. Caasaa dhaabbata kan uummata biraan ga'u. Waan bari uummati miidhaa irra argee malee waan kan hin beeku kan ayyuu hin beeku qaama uummata hin goone. Bal'isanii akkasitti siivil soosaayitii karaa amantaatiin karaa hundaanuu uummata biraan ga'anii waan kana ibsachuu. Wanni kun akka paartii siyaasaa miti. Yaadi dandamachiisaa balaarraa hambisu. Oromoollee warra waliin jiraannullee balaarraa hambisu. Opshiinii biraan jiru. Kanaaf jalqabamee jira. Akka Oromoollee jalqabnee jira akkuma siin jedhe anu horii kee jira. Bal'imnee nuutumtu qara jabaannee dhaabbata siyaasaa kan fedhii garaagaraa qaban fedhii ta'een tokkotti bira finne fedhiin ta'een tokkotti sunifa. Bal'imnee aga filannoolee irratti hojjechuu jiranii irratti hojjechuu jirra kana. Gama kaayeen ammoo naannoo Amaaraa waliin qabnullee of course akka siin jedhe waan tokko ni tokko hin jirti. Barii kun adda. Akkuma isin jedhe filannoo kun adda godha. Fedhii adda addaa ukkaamamte duu walitti galee beekta. Dhugumaa isin jedhe adda. Aganayyuu waliin turuu danda'uun keenya carraa waaqaati. Nama raatee jira beekta. Namgaa soddoma biyya deebi jira miti. Ka soddoma laf jalaa bahillee jira. Waan kan hunda normalization waan akkasii fedhii gubuun akkasii hin dhabamtu malee kan naannoo Amaaraallee wanni walitti nuufidha tokko carraan biraa hin jiru. Namni fayyaa qabu ambiikan diigaan jedhu yoo ambiikan diigaa namni jedhu jiraateen alatti carraa hin qabne kanuma. Waa walitti qabnu irratti, waa walitti nu fidaa irratti dirqama waliin maranii waliin deemuu qabnu. Kun carraa this is non-optional carraa bira hin qabnu. Waan jedhu waan taateef achi hojjechuu jiranii dhibin dheengaddee yoo wal gahee sun dhumatti ibsa ejjannoo baafannee baane. Baardaarii illeetti ibsa ejjannootiin afaan Oromoo illee dubbisanii afaan Amaaraa illee dubbisanii fedhii qaba nami iyyaa dhadhaadhuma irratti. Hoogganaan dhaaba ONLF Ogaden nubartoota lamaffaa nubiraan jijjiigaa nuuf fidaa jedhanii fedhii qaban jechuudha. Namni waan kan jibbu namni mataan fayyaa qabu hin jiru waan taateef irratti hojjechuu jiran waan dura deemaa dhiyaata. Dhuma irratti Abguyyoo dhaabni siyaasaa dhaabni filannoof dorgomuuf deemu heeratu jira, seeratu jira biyya kana boordii filannootu jira. Boordiin filannoo jiraachuu baatus dhaabni tokko naamusa qabaachuu qaba. Akkamiin ilaalta naamusa dhaabotiin keenya qaban keessattuu dhaabotiin Oromoo naamusa isaan qaban kabajaa isaan waliif qaban akka dhaabaatti kabajaa dhaaba tokko keessatti kabajaa waliif qaban dhaabotiin yeroo diddiigaman argina. Nama qaanyeessaa yeroo dhaabni akka adda bilisummaa Oromoo fa'a dhihuma kanayyuu eega biyya galame dhaabotii adda addaa keessaas waan akkasii ni mul'ata jechuudha. Kabajaa ofiifis qabaatanii, uummataafis qabaatanii, seeraafis akka qabaatan akka nama waan kana itti dhiheenyatti hubatu tokkotti maal gorsitame? Walamatu nama dirqisiisa. Nam bilchaate walama dirqisiisa.
tok wanni kun dabi siyasa kun bari fedi ummata bakka boye fedi ummata si dirke shi su kabti tasgabba kabta fedi ummata wanni kun bari daldala miti alota silalu jira ka duwetti siyasa gafi ka bwan tate yo artelle ari kan ke kabatte yo artelle wonna marsa jira chonde takdum fatte wanti si arsa do fatte ba kabta do fatte akda lo chira tingar kana wanni kun tok wanni kun si dirke shi fitla mafa code of conduct ka bachuba mani dab siyasa di siti maatin teetuyyu akkati bultu qabdi ilmi kee akkati guddiftu qadabeetta akkati guddiftu haati arkaan haadha si dhalte arkaan hin dhayin obbo dhangaf keeti ergamete hin qabdu sadarkaa maatiituyyu sadarkaa dhaaballaan loo dhaabbii ceesisu kanaa bitamuu danda'u qaban bitamuu namni wal arrabsuun kun diqee bari qophii dhaaba agarsiifti you know what arrabsuun wal loluun qophaa'uu dhaaba agarsiifti asirraayyuu beetta namin qophaa'in bari lola normal namin qophaa'in namin qophiin kam dafee lola namin qophaa'in lola maan jennaani waan irra qophaa'a sun of dubaa yaadata qabeenyi guddaa kan of keessa dubaa yaadata namin qophaa'in lola in obsa namin dafee aara kun namin dafee lola kun namin dafee seera cabsu kun hin qophoofne tokko sirra laaluu qabda achillee madaaluu malte kanaaf waan harka qaban waan uummata waan dhaloota kan laalaa kan ammoo koodii safuu fattiin bulan laala of tasgabbeessuu dan wanniin kun waan dhuunfatiiniti wanniin kun waan namni du'elleen keessa filannoo qaba akkusin jedhe namni hin dhalatiilleen qabu waan taateef akka waan dhuunfaa aaranii oodanii harka walitti darbanii dhan kuni qophii dhabuu isaanii agarsiifti malee kaayyoo jajjabduu qabaachuu isaanii agarsiifti namni kaayyoo qabu hin lollu kanaaf akkasin laalanii hedduu galatume amma dhumarratti gaafiima tokko wanni waa'ima bulchiinsa gaarii ati abguyyoo gorsaa pirezidaantii mootummaa naannoo oromiyaa dhimma bulchiinsa gaariif nageenyaa irratti gorsa kennita bulchiinsa gaarii ilaalchisee oromiyaa keessa komii hedduutu jira ammallee bara durii namni ammallee komata. Namootiin haajaa qaban waajjira mootummaa tokko seenanii hin dhumatuu fi namni hedduu rakkata. Rakkinni adda addaa, komiin adda addaa, malaammaltummaan adda addaa akka jiru ammallee ni himama. Kana ilaalchisee fooyya'iinsi ni jira. Haga tokko fooyya'iinsi ni jira. Kana daran jabeessuudhaan akka uummanni rakkina bulchiinsa gaarii hin qabaanne wanti hojjetamaa jiru maaltu jira jettee? Aksiin jedhe aniyyuu gorsa bulchiinsa gaariiti. Achi gubbaatti amma garuu waggaa lamaatiif deemuu jira. Waan naan galii waan qorannellee waan akka waajjiraa dhiyeessinee hedduu hojjechuu jiru jira. Dhuga isin jedha uummatni Oromoo rakkoo bulchiinsa gaarii rakkoo addaa qaba. Rakkoo bulchiinsa gaarii rakkoo addaa. Tajaajila kennuu irratti, piroojektii misoomaa irratti, investimentii irratti, gabayaa keessatti. Mana haqaatti haqa argachuu irratti seera duratti dhiyaachuu irratti uummatni Oromoo rakkoo guddoo qaba. Rakkoon tun ammoo rakkoo nu dhaalle dhaalaan dhufte. Rakkoo bulchiinsa dabre irraa dhaalamaa? Hin dhaalame malee warram jiru koomachuuf otoo hin taane hin dhaalamte. Sirni tokko yoo caqu anniisaan isaan caqu hin darba. Hin dhaalame dhaalama dhufte. Kanaaf rakkoon akkasii baay'ee jirti. Akkuma isin jedhe bulchiinsa gaarii illee ganam tokko lafa kaatee namatti hin kennitu adeemsa. Bulchiinsa gaariin adeemsa. Adeemsa keessa hin fooyya'ee abdii qaba. Akka mootummaan naannoo Oromiyaa yeroo hedduu ibsulleetti waan hedduu kanaan booda piroojektii irratti akkan tochina. Waadaan sobaa uummataa hin gallu. Waadaan sobaa madda koomiti. Dhaka bu'uura jira kan waggaa 14 taa'u kaanu beeku. Dhakaan bu'uuraa waggaa 14 namni nama waggaa 14 hin jiraatu dhakaan bu'uuraa waggaa 14 waadaa sobaa uummata durii dirqamni sobni ta'a oromasi bulchaami ammeen sobda natu warfii soba mootummaan naannoo oromiyaa akkamiin oromoo soba waan jedhaa waadaa sobaa hin jiru pirezidaantiin hin jedhee kabajamu kanaaf asirraa jalqabdi jijjiirame piroojektii yoo haqara jalqabdan hin xumuriin kadhibiyyuu jaliin qabinaa jedhanii akkasiin deemuu jira amma piroojektii jii torbaa dhumuu jirtu jira kanaaf. Alam deemu fooyya'iinsi gaarii jira. Keessumatti ammoo qaamii uummata gad dhiyaatu godina. Mootummaa naannoo Oromiyaa illee caalaa qaamii uummata gad dhiyaatu
ka ummata le furu dandaw godinaf magala le di akuna nasirishite warakana boychu ummata jaratu daga jar president jaratu daga ana fajarisu ni yosila jijira makalle kes ummatu fi ummat boychu ummatu fi daga waram jijira kan jijir gari da ratu jachu jirulle heddu gada to mi wanka na lalse yerobi rasa ganta balda kabanne irratti mari gona abguyo wamicha prime media sagantan dandi harasi gode kabajudan studio kenna targamte mari kana wangotef heddu gada to mi sinjeda kabajamtota dawottota prime media sagantan guya hardaf qabnu asmarat umurama kan saganta kana sinifko pese ana jawar adam sagantale prime media hafan walin turti gare